Waa'ee ikonomiitiin arkaana islaamaa keessaa meeqaffarra jira ikonomii? Sadaffarra kaa'e Rabbi. Arkaan islaamaa keessaa ikonomii sadaffarra kaa'e. Barbaachisummaa ikonomii ilma namaatti qabu, diinagdee, waa dalagachuun, daldaluun, hiyyummatti duulanii duniyaa tanarraa hiyyummaa balleessanii namni kamuu abbaan miliyoonaa ta'u. Nabi Muhammad laal, arkaan islaamaa shahadatayni, itti aanee salaata, sadaffaan zakaa. Zakaa jechuun afaan ammaatti ikonomii. Salaatuuf namni huccuu sattarachuu qaba. Huccuu sattarachuuf namni maal godhuu qaba? Dalagee birrii fiduu qaba. Huccuu huccuu ittiin salaatu namni birriidhaan fida. Islaamummaan akkana beeyti birrii. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. ilaal, sadan tan akka tole qabeelaa rasuul, kufri, faqri, adaaba qabrii, sadan tan bira kaa'e rasuul Rabbi waytama ganfatu. Yaa Rabbi, kufri irraa najaana baasi takka, faqri irraa, hiyyumma irraalee najaana baasi lama, adaaba qabri irraalee najaana baasi rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf wanni isinii dhaabnu, ummata keenya, yeroo nam tokko gabbahee rasuula Rabbi arrabsu yookiin xiqqeessu, tokkoffaa ejjannoon duraa isin godhuu qabdan, rasuula Rabbiitii dallanuun mallattoo imaanaati. Wayita rasuulli Rabbii tuqamu yookiin Rabbi maqaan tuqamu yookiin immoo Quraanni maqaan tuqamu nu guba malee jira maan godhu silaafu nu guba malee, nu laalessa malee, warra waan sanitti amane nu laalessa malee. Maqaan isaa faarfamee, seenaan isaa gabbahee, sunnaan isaa duniyaa tana si'inumaa akka mismaarri adada mataa dhahanii gadi jabaataadhaan san, akka sunnaan isaanii itti namni itti deebi'u, akka namni itti dammaqu, akka namni gaflaa keessaa ka'u kan godhu. Faayidaan isaa tokko, faayidaa irraa dubbachuu yaa bar, miidhaan qabu, miidhaa takka hin qabu, inni faayidaa qaba. Garuu nam tokko itti rasuul Rabbi arrabsu, dogongora hedduun namaa laaqu, yeroo kulli yeroo hunda namni keenya addan baafanne, arraba namni sun Nabi Muhammadiin arrabsu fuudhee namni screenshot godhee Facebook irra oofuun hiikni isaa maalin? Namtichi yoo namni tokko rasuula arrabse, waan inni barbaadu tokkoffaan beekamtiidha. Suuraa isaatii fi haasawa isaa fuutee, maqaa isaa fuutee wayita asii achiin fiidu isa beeksiftee jirta. Kaayyoo namtichi sun barbaadu galmaan geetteefii jirta. Kaayyoon inni barbaadu maali? Duniyaa irratti farfamu, duniyaa irratti faarfamu. Lamaffaa, ulamaan islaamaa namni tokko yoo rasuula akkana jedhee arrabse, akkana jedhee namni tokko rasuula arrabse jedhanii dubbatuun, himuun, barreeffama san facaasuun haraama jedhan ulamaan. لأنه هناك قاعدة: أميت الباطل بالسكوت عنه. Gizee garii dogongora garii, olola garii cal'isuudhaan ajjeesa. Ololli garii yoo irraa haasawan ni jiraata, lubbuu godhata. Ololli garii, namni gariin osoo hin beekne olola gariitti lubbuu godha, lubbuu itti afuufa. Warri Qureeshi rasuula arrabsaa turan. Amantiin kun osoo amantii Arabaa ta'e, Qureeshi rasuula maa arrabsiti? Namni Nabi Muhammad mataa dhahe Habashaadha. Ka mataa dhahee dhiiga keessaa yaase. Qureeshiin Arabaa mire? Ma akkamitti amantii Arabaa ta'ani? Eh? Arabni hin qeeballe bar, daftee hin qeeballe bar. Namni Nabi Muhammadin biyyaa baaseen ka miila cabse, Nabi Muhammadin miila dhiiga keessaa yaase, ka gaala irraa lafaan dhahe, gaaf tokko gaala irraa lafaan dhahani bar rasuula. Gaala akkana garaa jala tuqanii, gaalli utaalee meetirii 2 fi walakkaadha, gaalli ol aanan dheerinni isaa meetirii 2 walakka irraa lafaa dhahe rasuula Rabbii garaa irratti, فسقط على بطنه. Araba lafaan dhahe bara, Habashaa miti, faranjii miti, Chaayinaa miti rasuula Rabbii. Osoo amantiin kun amantii Arabaa ta'e, Arabni Muhammadin maa kaati? Tokkoffaa ragaadha kun, ragaa. Amantiin Islaamaa amantii alamaati moo amantaa Arabaati? Amantii alamaati. Har'a 100% keessaa 85 eenyu? Arabaa? Eh? Arabaa maa? Ajnabi. Ajnabii. Biliyeena 2.2 gahee jira islaamni addunyaa irratti. Kana keessa Arabni osoo walitti cuunfite miiliyoona 100 guutan. Miiliyoona 100 guutan, wanni Araba jedhamu walitti 100 guutan. Amma Araba keessa Kiristaana jira. Araba keessa Yahuda jira. Akkasiimi? Araba keessa warra Illuminaatii hordofu jira. Illuminaatii. Warra amantii shayxaan hordofu jira Araba keessa. Warra murtaddi jira. Warra malaahida jira, mulhid. Kadheen gadda asii Faransaay dhaqee, Faransaay moo biyya Ingiliz na fakkaata. Dhaqeeti Swiidin dhaqe. Ciida dabre kanarratti dhaqee Quraana ka gube eenyuun? Lammii Arabaa namticha biyya Iraaqi. Quraana ibiddatti qabe. Erga amantii Arabaa ta'e maali? Jecha ittiin si dhahu yoo dhabe namni silaafuu ilmi namaa waan sin jedhu hin qabu, jecha ittiin si dhahu dhabe waan akkanaa kana haasaa. Namni yoo beekumsa hin qabne, namni waan akkanaa kana haasaa.